kan biyya keessa jirtan, kan biyya alaa jirtan, baga, booqaa, gannaa, rooba, cabbii, bubbee, diilalla dandamattanii gara booqaa birraatitti, gara qarruutitti, jala bultii ayyaana irreessa, hora Finfinneetti fi hora Harsadiititti galata galfachuuf baga baatanii jira. Oromoon hoggatti gizee lama irreessa. Hoggatti gizee lama irreessa tokko irreessa galateeffannaa lama irreessa kadhaa goosisa. Irreessa galateeffannaa kan ka goosisu malkaa irratti goosisa. Malkaa jiitu irratti goosisa. Bakka baceqiin jirtutti, bakka qarruun jirtutti kan irreessa godhatu, kan galata galfatu. Inni biraa ka abraasaa yoo roobni xiqqoo jalaa ture, yoo gogiinsi baay'ate, yoo bubbeen hammaate tullutti bayee kan irreessa godhatu, kan kadhannaa godhu ta'a. Haaluma kanaan ija keenya dura jala bultii kan jala dhiyaannee jiru, kan ummanni Oromoo hawwii fi jaalalaan eegu, jaartin cifireen gayeessi, qeerroon qarreen keenya irreessa hora Finfinnee jala bultii guyyaa 23 bara 2013 kan kabaju hora Finfinneetti irratti ummanni Oromoo eeggataa jira. Ummanni Oromoo saba safuu qabu, saba aadaa qabu. Hora Finfinnee kanarratti jaarraa tokkoof walakkaa fi wayi aadaa fi safuun Oromoo Finfinnee irraa dhiibamtee, ardii fi araddaa isaati irraa ummanni Oromoo kun dhiibamee jaarraa tokkoo fi wayiin eega deebi'ee reef hoggaa lakkoofsisaa jira. Irreessa hora Finfinnee kun reef hoggaa lakkoofsisaa jiru. Ummanni Oromoo immoo hawwii guddaan eeggataa jira. Hawwii ummanni Oromoo eeggatuun kana immoo wanti baraaf gadaan namatti hin finne hin jiru. Tokko nama tolcheen, tokko uumamaan namatti dhufa. Jiruuf jireenya ilma namaa keessatti gidiraa hedduutu nama qunnama. Hamma namni gaafa amrii ta'ee gad deebi'utti jiruuf jireenya isaa keessatti. Bara kana keessa immoo wanti jiruuf jireenya dhala namaa kana keessatti nu qunnama, tokko dhibee COVID-19 kana haala duraanii sanitti akkasii toggattoo kan kabanyu taate, haala duraanii saniin of eeggannoo malee akkaataa ogeessi fayyaa jedhuun waan ogeessi fayyaa jedhu waan barbaachisu maaskii, taayinaazarii, alkoolii kana qabannee haga humnaatitti akka danda'ametti kabajuuf guyyaa muraasatu nu hafa. Kanaafuu ummanni Oromoo bakka jirtanitti waan abbootiin gadaa labsatan, abbaan gadaatis ta'ee mootummaan kunis aantummaa saba isaatiif kan hojjetu hubatutu nurra jira. Keessattuu dhaloonni giddu galeessaa kun sirriitti hubatutu nurra jira. Miidhaa gara waaqaatiin nurra ga'u eeggatutu nurra jira. Yoo akkasitti galabbaxamnee kan baanu taate, yoo akkasitti akka galaanatitti dimbiliqnee kan baanu taate, dhibee COVID-19 kana tatamsana isaatii haala gaarii uuma jechuudha. Walirraa fuuneetti galla jechuudha. Sababni lammiin hawwii keenyaa fi miidhagina keenyaa dhufullee, miidhagina Oromiyaa ilaaluu dhufullee akkasumatti fudhatee gala jechuudha. Kanaafuu hamma danda'ametti akka ummanni Oromoo irreessa jaalatu nan beeka. Akka ummanni Oromoo irreessa hawwiin eeggatu nan beeka. Irreessi bororraa ka'ee warrateetti haga wal argii areerii bal'ootitti akka Oromoon itti abdatu nan beeka, akka itti galateeffatu nan beeka. Kana ta'ee rakkina nu qunname kanaaf bakka jirutti ummanni Oromoo of eeggannoo godhu dura jira. Tokko haala dhibee kanaa of eeggannoo godhu dura jira. Lama haala dhageenya isaa of eeggannoo godhutu nurra jira. Sirnumti gadaatilleen, sirni gadaa kan ittiin bullu aadaan boonsan kun lubbuu namaatiif dura kenna. Namni waan baraa gadaan itti fide hin dandeenye, danda'ee jalaa miliqne itti fufiinsa hin qabu.
indararama jechu himmiidha ma jechu ummanni keenya heddu harki irra caalu baadiyyaadha kan jiraatu dhibeen kun haqa ammaatitti qorichi hin argamne hanga ammaatitti kitibaanni hin argamne yaalli hin argamne hanga wanti kun argamutti haga yaalli isaa argamutti ummata oromoo kan himmiidha jechuudha ummata sabaaf sablammii kana himmiidha jechuudha kanaafuu akkaataa ogeessi fayyaa jedhuun kabajutu nurra jira ayyaana kana dursa lubbuu keenyaa kennutu nurra jira haala kanaan akka kabajnu dhaamsa isinii dabarsaa horaa bulaa badhaadhaa deebanaa fayyaaf nagaan saba oromooti haa ta'u waan abbaan jedhe uummanni hin didu kanaaf torbee kana keessa inni wal dhabillee haraaramee bakka sanatti irreensa qabannaa abbaa gadaa bokkuusaa haadholiin siiqqee isaanii caaccuu isaanii qabatanii bakka sanatti argamu malee mallattoo kamillee wanti agarsiisu ibsa kamillee ibsa addaa kan qabu bakka irreensaa kanatti argamuus hin qabu uffannaa aadaa keenyaa qabannee fa'aa kan ta'een karaa miidhagaa ta'een karaa wal dhageenyuun karaa wal hubannu wal dhaggeeffachaa wal hubachaa yoo deemne irreensa bara 2013 kana akkuma bara darbe otoo bishaan hin dhangala'iin otoo rakkoon tokko uumamiin otoo namni waliin gufatiin otoo namni waliin gufatiin milkoofne kan baranaas akkasumatti milkaa'uu qabna caallee argamuu qabna akkuma sirna gadaa yuuniskootti galmeessifnee jirru kan irreensaas galmeessisuu danda'uu qabna falaasamni kun falaasama oromoon qabudha falaasama oromoon fidedha karaa waaqnii fi namni wal arguudha galateeffannaadha waan ta'eef irreensi birraa galateeffannaadha waan ta'eef ummanni keenya bayee akka galateeffatu daandiis akka wal dabarsu akka wal danda'u waan guddaadha qaamnumti kamillee qaamni biyya bulchus ta'ee qaamni nageenyaas ta'ee qeerroon keenya qarreen keenyas wal dandeenye irreensa bara 2013 magaalaa Finfinnee kaasee amma naannoo keenyaatti kan kabajamu kan irreenfatamu akka wal dhageenyu kan biraa ayyaanni irreensaa qeettis hin danda'ama qeessaa irratti irreenfachuun hin danda'ama malkaasaa irratti irreenfachuun hin danda'ama bakka horii isaa oromoo baafachuu irreenfachuun hin danda'ama qeessaa irrattis irreenfatee bara kana dhibee bara kanaa jalaa baraaramuu qaba waanan jedhudha kana sabaaf sablammiin keenya hodduma jirutti olaa dhaggeeffan olaa dhageenya olaa kadhan olaa huban jedhaa barri nagaaf quufa haa ta'uu horaa bulaa leebana. Ilmaan Oromoo obboleeyyan kiyyaa akkasuma sabaaf sablammoota biyya tana keessa waliin jirru Oromiyaa keessa waliin jirru akkasuma akka Itoophiyaattis waliin jirru bagaa ayyaana torbaan jala bultii irreessaa torbaan araaramaatiin baga rabbiin isiniin ga'e jecha walumaanuu baga rabbiin ittiin nu ga'e jecha guyyaan torbaan kun torbaan jala bultii irreessaa torbaan araaramaa torbaan jaalalaatii jaama jechuudha kanaafuu guyyaa walii dhiisanii hammeenya namni walii qabulleen torbaan namni hammeenya walii qabulleen walii dhiisee gama irreeffannaa isaa gama gartee akkuma huccuu adii uffatanii gubbaa huccuu adii uffatanii deemanitti namni hamtuu xixiqqoollee garaa keessaa walii qabu walii dhiisee dhiifama walii godhee waliin bakka tanarratti irreessa kanarratti argamu jechuudha irreessi irree uummataati jechuun isii tanaa jechuudha bakka itti jaalala itti agarsiisan bakka qulqullumminaa isaanii oromoon haammataa ta'uu itti agarsiisaniidha jechuudha kanaafuu ammoo wanni silaa nuti arraan tana gadi fageessinee torbaan kun torbaan jala bultii araarama yookiinis jala bultii torbaan nageenyaa kan irreessaati wanni jennuuf akka baranaa bara dabre keessaa'uu irreessa amatoota dheeraa amata 55 booda bara dheengaddaa bara 2012 bara dheengaddaa qopheeffanne san daran barana qopheeffannaa jenneeti kaayoon abbootii gadaa akkas ture jechuudha ammoo rabbiin dhukkuba kana fide baraa fi dhukkuba akkatti jala dabran gadaan namni yeroo saniif irra jiru mala dha'uu fi danda'uu qaba ummata isaatiif ummata isaatiifis mala dha'uu danda'uu qaba ummata isa keessa jiraatuufis mala dha'uu danda'uu qaba sabaa sablammoota isaa wajji jiraatuuf mala dha'uu danda'uu qaba jechuudha gadaan abbootiin gadaa kun
خنا فو ركوبه دوبين خنا ركوب نخوني ربين وان اندن ديني نمان باتشيسو أرومو ربين وان اندن ديني سنباتشيسو يجو ركوبه خنا اللي أكخي نلالي ربين نور عدابي مالي بيوتا غرغدا بيوتا فرنجوتا بيوتا سلا غرغدا ورينكا انجليز ورينكا امريكا ورينكا جرمن إسان كان ورنا كراشا خاني سمير تي والدرغماني من جار النجو غتي ايسي سيجا تشوكم نكون دوايتين اركان نيجتو هل كان تو كوتي ستيتا تكرا نما خو ما خو عشان فاتو دو نما دو خنا نما نغر سيسن ماليف مولار نمني دو درا مولار اندو تو همتو خنافو نوله وني نوتي تو قمنو اكو ربي نوراتي كايستي ركوبا خنا ولدن دمچيسو دندو قمنا سبب تو دندو قمنا جنن مرتيسينه ابوتين غدا مرتيسيته بفصل ايتين دفمو ابوتين غدا ابوتين فيا موتوم مان بيي بولچيت ارغا مرتيسيته بودا ابوتين غدا موتوم مافديسيته بفخنان اكتي گگيسي تنجته موتوم مافديسيته يرت بفخنان نموت خيني دندمچيسو اورمو اكبر دين گداتي خمسه گلينا سدفني متينان نو ففنيتي ريفني مت اچيول ريفچو قمنا دنوت سغنتانتي نينتاني مو تربيتا قنافو اكمرتايت اسيرا نانو فنفني راقاسي هانغا غنداتي نمنجرو اكايسيني خنمتي ريفچو دندو قبدن يا ربي نوديسي بردوفو نمجرو تو واي ريفتا نمفيا قبو واي ريف ايانا غدچو دند نمنينو خيسا فيان قمن اما واي ايانا دوبچو دند نمني منا اخي ماسيري رچيسا جرو وانا ايانا دوبچو دند نو هندندو يوجچو قنافو والقبنه والدغيني غيا توربان كون توربان راراماتي توربان جلبورتي ريچاتي ازي تنبيتني خانتي غودتن انتي غودچو خغندتي غودتن غندتي غودتو خمنه خيسني غودتن منه خيسه غودچو خامو نمنكون انغن كون مولچو قبجني اكا غدا غدا ايساتين گجبر سينتي دياتي اياني فچو دندو قمنا ايان ربي نرك خيسا قبون واغدو كان اندورله ابس دبر سيني جرا ابسكون ابسا بوتي غدا اوروموتي اورومو كان جلا سراري بي كوكوا كايتان امه اورومو والله الاف امه ايتوبيا بلدا بغا ايانا بركوما لما فودا سدي الريسا اورومو الريفت وغادا بركايتين توغاد با شتم ارا كليسا ارادي بملتي دي بو كين نچالا وني نو گمچي سنجي خنافو من اورمو بلدان وني حبتو قب ا الريسي وان بر ديرا اورمو وجينجرات ديمي بوليتيكا امو بارتين وايرو غبابا قف جراچو دندو ديما بارتي تي في ديما الريسا وليتيك ابسيفته اورمو يو ياد دوغون غورتي جير الريسي اداكيت الريسي سفوكيت الريسي بكغلته فنات وغا دبرن دبرسيته وغالو اسلوفتي بغا بدرا تبغن دبرسيته وانجتي اتي دبرفن غلط ربي كيتي غلچته بردف امو يا ربنا انغي كجت وني اورمون قيروم كين قيرتين كين درين الريسا درين بوليتيك اتي اولته حبتو قبدا politika irratti hojjechu leedin barbaachisu safu oromo keessatti aada fi balle suuta nama tokko qofaa fi miti irreesi ka oromo guututi xiqqa guddaan keenna wardiyaa dhaabannee fi irreesi keenna irreeteen irreese jechuun irree oromoot irreese jechuun nagaya irreese jechuun jaalala irreese jechuun galate galata galfachuun kana bartee miro wahi kesa sente akayaro alaga ifirra khasuf qabso vlu san fagote qaete nerat irresaken barechi sunurra egam namni oromo taate hundi ka irresakana hire irra qoda furatun argatte wardiya irresakana tahu ke barte وان نغايا الريسا كانا بريتشيسو وان اورومون نغايا نغايا تهو اساتيف قاي اساهو دسبني مرقوبت اورومون امتايچون صبامي تدوغا
Oromoon ammas waan namaan barbaadu, waan ifiiti kan inni barbaadu, qa'ee ifiiti waan inni barbaadu. Bakki itti irreeffachuu barbaannullee qa'ee teenna malee qa'ee namaadha inni itti miti. Warri tokko tokko ka gartee qa'ee teenna sana dideebi'uu isa kobachiiftu, ka yookaan Oromoon nagaa isiin qabdu kana booressuuf barbaadan dhagaan isaan garan galchin hin jiru. Kanaafuu yaa Oromoo, yaa Oromoo, waan ifii abbaatu tolfata, waan ifii abbaan midhaakfata. Oromoo irreessa kee midhaakfachuun sirra jirti. Abbootii gadaa qofarra hin jirtu, namoota biraa qofarra hin jirtu. Irreessi qa'ee Oromoon waggaa 150 qa'ee ofiirraa dhiibamtetti bara waggaa lammataa kan isin itti deebite waan ta'eef, yunooskoottillee galmeessuuf sottaafirra waan jirruuf yaa lammiitiyya irreessi aadaateeti, ka mormullee aadaateeti, ka biyya bulchullee aadaateeti, anaasihii taa'ullee aadaateen waan ifii abbatu midhaakfata. Irreessa kan itti fufiinsa akka qabaatuuf, gammachuun teenna gammachuu bara dheeraa akka taatuuf, irreessi namni yeroo ammaa biyya bulchu borganama yeroo irraa dhumee biraa deema. Irreechi haga Oromoon jirtu hunda jira, bakka Oromoon jirtu hunda jira. Kana bartee sirna ayyaana keetii yaa lammiitiyya, ka dhufelleen ka hafelleen qa'ee teetitti irreeffadhu. Ka dhufteelleen nagaya kee eegi, fayyaa tee eegi, dhukkuba baraa ka dhufe duraanuu maal beeytii akka namni nuun hin jenne, akka dhukkubaan faalamne hin dhumne. Bara Oromoo dhukkuba saniin irreessatti walitti biyaatee wal dhaga'uu diddee miiran taane keessa seente dhukkubaan dhumte akka namni nuun hin jenne. Inni kun sirritti hubatamuu qabu. Wanni addaan bahee hubatamuu qabu maali? Oromoo irreessi ka gadaati, irreessi ka Oromooti. Waan ifii abbaatu tolfata. Indogongoriin ciini kun cidha Oromooti. Galateeffannaa Rabbiitiif dhufna bakka tana. Garaagarummaan idduu jirtu Rabbiin idduu haa balleessuuf dhufna bakka tana. Oromoo Rabbi afaan tokko haa godhu, tokkummaa isheenna Rabbi nuu haa deebisu. Jibbaan fagoo nama hin deemsiftu, jaalalatu fagoo nama deemsisa. Dhugaa qabeenya kennatu lafa san irratti fooqii itti ijaaruu hanqisee badheessa har'a waggaa 150 itti deebi'e. Dhugaa qabaatuu kennatu qa'ee teennatti Rabbi nuu deebisa. Kanaafuu yaa Oromoo, waa heddu laali. Namni quba sitti qaba'aa jira, waliin dhageettu siin jechaa jira. Har'a dharoomsi. Warri diinni keenna har'uma irreessuma kana irratti wal balleessitinu jedhee ajandaa nutti tuma'aa jira, ajandaa nutti boca'aa jira. Kana hubatuu dadhabde. Wanni ati beeytu, namni ol komateen araaramu, namni wal dhabe'in araaramu. Waan ifii yoo balleessan ammoo maqaan guyyaa gaba'aa bade, guyyaa gaba'aa galaytti ambi. Yoo maqaan keenna bade, maqaan namaan deebi'u, gurri namaan deebi'u, gurra keenna eeggachuu nu barbaachisa. Ergaa namaan dhaqin Oromoo, waan keenya of jalaan balleessin. Sobee namni waan hin taanetti sin dhaqin. Wanni jala sararee nu dhaama. Eerroon kee eerrittiin teenya. Abbootiin gadaa, maanguddoon ta'een, namoonni irreessa kana irraa qooda fudhachuuf hiree argattan wardiyyaa irreessa kanaa tahuu akka hubattanii Oromoon jabaanne wal dhageenye akkuma namoonni biraa ayyaana isaanii nagayaan irreeffatanii nagayaan ammoo bahanii galanitti akka nagayaan gallu, akka abbootii gadaatti dhaamsa isinii ergina, isinii dabarsina.
dem sakenalle akadagetan abdi guddo qamna namni sirna fi ballese wan biran argatu kanafu ya lamiti ya urubu namu mafede hatahu ya urubu irresi wankeji irresi party all irresi politika all irresi wan haga urubu njirtu gutu urubu wal injiratu wante wan akasi hajadi diqo yaro gababa atijech irresaken akanu jalan ballesin irresaken akka inni milkaye nagangalu akanu gotan mababoti gadatin dam sadabarsa haywan galatoma gadantun gada milki gada ufa gada garte tokuma gada waligala barikuma lama kudasadi bar oromon gutu waligal rabbinu hagudu yeda galatoma